Ila qarshii kana burganamaanii mana baankii galchuu dhaqam. Qarshii kana humma kana mana keessa kaanii taa'uun gaarii miti. Eeyyee. Oh, maallaqa. Dhimma jabaadhaaf kan kaa'amedha. Abbaa keetti ilaalchisuuf kan kaa'ame. Maarree uffata bitachuuf naaf nafu? Hinaafu. Utoo hafee siif hin bitamu. Sitti taaka? Taadda seetti kan baate ma mirkaneessiteetti? Sitti baateetu ta'a. Eessuma ta'uun kee nafee? Tarii barakata. Tibiletti garuu guutummaa guututti sitti baate. Dhagaan gaasigaa. Sirba si affeeru? Dhugaa kooti. Kana binnee tokko naafar. Gammaal jedhu. Yeroo boosunatti toltee isa jedhu. Yeroo boosun bareedda. Mucaan xalayaa siif erge sun utuutti boosuu si argeetin itti fakkaata kan si jaallate. Moo otoo keessumaa irratti halluu dhangalaastuu si argeeti. Tole mana kana keessaa akka baatu si mijeessu? Isboo. Rakkin isaa baay'eedha. Sababa kuuti lammaffaa rakkina keessa akka galtuun barbaadu. Anaaf hin yaaddein. Yeroo akkasitti na ilaaltu sirriitti yaadu natti ulfaata. Adaraagee yeroo xiqqoo ishee obsiifaa haadha koof jedhiiti. Haadha kees jaaladhee miti bar. Ija dalgaan na ilaalu isheef harrabsoo ishee danda'e kan hin jiraadhu siif jedheen. Haalonni akka jijjiiraman beekta miti. Obsan dhabiin malee maakii. Amma yeroo bareedaa kana fakkaatu kanatti wanta akkasii haasaa darbu qaba. Isaan yoo si aarsan iyyuu ani sin kunuunsa miti immoo bareedduu ko. Paaraasayitii yoo jettu yeroo hunda na dhiba. Ani garuu jechi kun gara sammuu kootti yoo dhufu nama tokko yaadadha. Eenyudhanne? Natti. Natti. Suma. Gammachuu koo qarxamsitee kan na jalaa nyaatte jireenya koo akka mi'eeffanneef kan natti qabatte maxxantuun siidha. Mee fuula koo duraa deemi. Naan ukkaamamem. Afuura baafachuun barbaada. Mana kanaa ba'uuf kanan muddamu akkuma galeen bayi kan naan jedhu. Dhakaa galaanaa baasanii akka falaxu kan natti ulfaatu. Maaliif akka ta'e beektaa? Sababa keetiin. Atakaaroo kee isa addaan hin cinnee fi oduu keeti. Dhaabbattee deemta malee amma ekeraa geessee jirta. Kan si walitti siqee hundi jireenya dhaba. Du'uu jalqaba. Ani immoo du'uu hin barbaadu. Jiraachuun barbaada. Mirgan jiraachuuf qabu erga harkatti ajjeeftee booda akkas jechuudhaaf homaa mirgan qabdu. Dukkana keessatti erga na dhiiftee booda wayii faasoo homaa mirgan qabdu. Bineensati! Ati bineensa! Akka hin yaalle